Jaaladheetii miti kaniin beef biyya maatii koo gargaareen jijjiira lubbuutiyaa dubbiin faallaan taate akka halkanii guyyaa cinqii baqadheetiin rakkoo seenee hallayyaa dukkana keessattiin agoogameeyya. Daandiin irra deemus nagayaan nan geessu osoo na hin miine achi nan fageessu gufuu heddummaata tan kararra teessu na diddirtu malee galman nan dhiyeessu. Tunna gufachiiftu taan na diruuf yaaltii sadaffaan na dirtee ana kulkulchitii afraffaan na jaamsuuf ijatoo na laalti. Hin danda'u duuba bahuuf jalaa dheessu hangaan dandeetti irrumatti obsu addunyaan silaa'uu nagaya qofan keessu fitinaafatana kannatti wal geessu. Tana hoggayyuu onnee toonaanneessu irriba bareedaa rafuudhaaf hin ciisu anaatu waa takka humaa harkaan qabne abdii kutuu malee waa takka naa nafne. Qorichaan barbaada qalbiin akkan cabne ijji keessaa qalbii akkanatti hin dhaabne kitaabaan argadhe ankaniin dubbisu qalbii du'u haate akkaaniin fayyisu. Banee qara'uudhaaf hoggaan hin dubbisu seenaan keessaa helee waan na jajjabeessu fakkeenya naaf godhe biiftuu barii teessu xiqqoon dhuftee dukkana ol keessu. Atis tattaafattee hiyyummaa balleessu akkuma aduutii bakka takkan teessu irratti obsinaan rabbi kasin milkeessu. Quraanaan qabadhe kana jajjabeessu ka onnee gubatte jiisee qabbaneessu rabbittiin hirkadha abdii muru garuu naaf ballatti jeen eega guyyaa boru. Rakkoo arraan tanaa keessaa ba'uun boru. Assalaamu alaikum salaamtaa jaalalaa rakkinaaf bal'inni silaa'uu wal jalaa najaa nu waa baasu waan deddeemaa balaa nu waa banu balloo tan banaa balbalaa. Assalaamu alaikum aseeman dhaabbadhee salaamtaa jaalalaa isinit dhaammadhee obboleeyyan kiyya nagayaan naaf tura bakka jirtanitti du'aa'iin na gargaara.